Fulbaana digdamii shan bara irraa eegalee itti aanaa hayya duree adda bilisummaa Oromoo jaal araarsoo biqilaan durfamu baha Oromiyaa harargee magaalaa Ciroof naannoo isiitti simannaa ho'aan godhamee jira. Akkasumas marii bal'aan hawaasa naannichaa waliin geggeeffamee jira. Jila adda bilisummaa Oromoo gara baha Oromiyaatti malan kana daandii konkolaataa irratti sirboota warraaqsaa sirbuun. Faajjii adda bilisummaa oromoo qabachuun simannaa ho'an taasifameefii jira fulbaana digdamii saddeet bara kuma lamaaf kudhan saddeet simannaa jilaa adda bilisummaa oromoof ilmaan oromoo kaaboro oromiyaa walloo magaalaa sanbateetti jilaadda bilisummaa oromoo jaalmikaa elbooranaaf miseensa shanee gumii sabaa jaalisaa miyaa usmaan durfamuuf. a wasu ana Simanna simanna manna hawa guda nigeria sadarka kafsoni rajirufe a gire kafsor balla Usman usman jiru. Jalle Samiya usman gama ummatarra ga debi ta Godina Shawaa Lixaa magaalaa Aambooti. Koreen simannaa adda bilisummaa Oromoof waraana bilisummaa Oromoo. Deeggartoonni adda bilisummaa Oromoof hawaasa naannichaa waliin galma Yuunivarsiitii amboo keessatti godhamuuf jira. Marii kanarratti dura ta'an koree simannaa godina Lixaa Shawaa Obbo ashaab bir Jaal Abdiisaa Hoomaaf, Dookter Gammachiis akkasumas hayyoonni Oromoo hedduun waliin mariin godhamee jira. Simannaa adda bilisummaa Oromoo fuulduraa kanarratti. Artistoonni bebbeekamoof hawwisoon baandii waraana bilisummaa oromoo irratti argamu jilli gara aambootti malu kun jaal abdii raggaasaan durfama jilli adda bilisummaa oromoo hedduun kutaalee oromiyaa hunda keessaa sosso'aa akka jiran oduun onn qaqqabdeen mirkaneessa jilli jaal odaa xaseen durfamu jimmaaf ilubbaa baaburaa daawwachuufis akka sochirra jiran beekamee jira.